geessaa akka jiru immoo qoreennaabbii dhimma bajataa mana marii federeeshinii beeksiseera. Darajjee Gadaa bal'ina oduu kanaa qindeesseera. Herri mootummaa akkamiin mootummoonni naannolee fi federaalaa aangoo galii waliin walitti qaban kan jedhuuf ifatti ka'ee jira. Haa ta'u malee abbaan taayitaa galiiwwanii Oromiyaa akka jedhutti ulaaganii fi hojmaan iftoomina hin qaban waggaa 20 hojiirra oolee ture. Keessumaayyuu haalli ittiin taaksiin dabalataa qabeenya yookaan vaatii mootummaan federaalaa harka 70 ittiin sassaabu ulaagaa amansiisaa miti. Hoogganaan abbaa taayitaa galiiwwanii Oromiyaa obbo Amartusaa vaatiin boorri isaa hawaasa waa fayyadamu. Kanaaf Oromiyaan baay'ina uummata isheetiin carraa guddaa qabdi ture. Haa ta'u malee hojmaan iftoomina fi ulaagan isaa ifa hin taanen mootummaan federaalaa harka 70 kan naannoof ammoo harki 30 qofa jechuun hojiin hojjetamaa ture haqummaa hin qabu jedhan. Yoo uummanni xiqqoo qabaatte uummanni sun tajaajila uummanni sun miiliyoona 5 qabaachuun miiliyoona 50 qabaachuun garaagara jechuudha. So garuu maal ta'ee jira galii maddi galii guddaan kun gaafa qoodamu gaafa qoodamuuf deemu harka 70 ol deema. Federaala fudhata harki 30 asii jedhamee waggaa 20 akkanatti jira. Tokkoffaa 30-70 akkamitti ta'uu danda'e maali inni dhufu ka'umsi isaa. Inumaayyuu silaa tokkoffaa buusii uummataa eegatee manni naannoo sanaa kanaan misooma ofii deeggara ofiif kaffalaa jira misooma ofiitiif kaffalata. Misooma waliiniitiif kan kontiribuutu godhamoo caalmaatti misooma naannoo isaatiif kaffale muraasni ammoo misooma waliiniitiif ammoo mootummaa waliiniitiif ammoo hamma tokko ol kennuu qaba malee. Parsantii 30 fi parsantii 70 jedhee kan qoodamu kun xiqqoo wanni hin qabu. Madaala isaa kan eeggatee miti. Heeran ala fayyadamuunis ta'ee miidhamuu qaamni kamuu hin qabu. Walitti dhufeenya sirna federaalizimii ijaaraa jirus kan miidhaa jiru kanuma. Oromiyaan kan biraa caala guddaa argattuu miti yaadni keenya. Waan sirrii ta'e federaalizimii kana waan cimsu. Uummattoota waliin jireenya uummattoota kanaa kan cimsu akka ta'u inni tokko seeraan ala xiqqaa argachuu hin qabu inni tokko keessan miidhamuu hin qabu inni tokko caalmaa fayyadamuu hin qabu seeraan ala heeraan ala. Mootummaan federaalaa harka 85 galii kallattii kamiiniyyuu jiru sassaabbatam. Kun gama tokkoon sirna ofiin obbulchiituu haalli ittiin miidhu mul'atee jira kan jedhan ammoo abbaa taayitaa galiiwwanii Oromiyaa taarikteera daayirektoreetii baromsa kaffaltoota gibiraa fi koominikeeshinii obbo Simmay Nuguseetii. Mootummaan naannoleeti fi. Naannoo Oromiyaa dabalatee galii baajataa sirriitti sassaaban yookaan immoo gahaan argatan jechuun deeggarsa mootummaa federaalaa guddaa barbaadu. Kun immoo bilisummaa aangoo ofiin bulchu mirga ofii karoorfatanii karoora ofii hoogganu irratti dhiibbaa qaba waan ta'eef yeroo mara bara 2007 qofa irratti baajata mootummaa naannoo Oromiyaa uwwisuu danda'u keessaa dhibbeentaa 27 uwwisne malee yeroo kamiyyuu. Parsantii 22 hanga parsantii 25 kan caalu mootummaan naannoo baajataa of hin danda'u. Ogeessi seeraa obbo Isheetuu yaadatam dhimmi riifoormiin irratti gaggeeffamuu qabu keessaa tokko dhimma galiitii jedhuun itti caalattu waan heerarra hin jirre mootummaan federaalaa meeshaalee garaagaraa mootummaan naannoo bitatirraayyuu vaatii walitti qabate jedhan. Taaksiin vaatii uumama isaatiin konsumar taaksiidha. Kan kaffalu itti fayyadamaadha hawaasadha. Uumama isaatiin taaksiin akkasii taaksii naannoo ta'uu qaba. Innumaayyuu seensa labsichaarra yoo ilaalle labsiin kun labsuma seelsi taaks yookaan labsii gurgurtaa jedhamu labsii naannoof kennamerraatii kan diraayiif ta'e kan madde akka ta'e hubachuun ni danda'ama. Utuma immoo labsii kana mootummaan federaalaa funaanuu hin danda'a jedhameeti labsiin kun galiin kun galii mootummaan federaalaa taaksi godhudha. Utuu jenna ta'eeti labsiin kun mootummaan naannoo. Akka mootummaa federaalaatii fi gibira kaffalu dirqisiisuu hin qabu. Mana maree federeeshiniitti barreessaan koree dhaabbii dhimma tumsa bajataa fi galii waliinii obbo Hayiluu Ifaas madda rakkoo kanaa iftoomina qamarri galii osoo hin fooyya'in yeroo dheeraa turuu fi hubannoon yeroo san naannoleen mirga isaanii gaafachuun wal qabatee ture laafada jedhuun. Rakkoon kun akka ka'aa ture naannoo irras naan ture nan beeka waan ta'eef dhimmi kun qoratamuu qaba kan jedhu ejjennoo qabanne jechuudha. Hoggansi mana maree federeeshinii dura ejjennoo qabate ejjennoo kanaanis maala goonu kan jiru karoora qopheessine karoora kana koree dhaabbiitiif dhiyaate koreen dhaabbii karoora kana laaleeti.